Biyya keenyatti mirgi lammiilee daran kabajamuu akka qabu rakkooleen bulchiinsa gaariis furamuu akka qaban paartiin koongirasii biyyaalessaa Oromoo gaafateera. Paartichi dhimmoota xiyyeeffannoo barbaadu jedhe irratti ibsa miidiyaaf kennee jira. Ibsa sana kan hordofe Zalaalem Boruuti. Paartiin koongirasii biyyaalessaa Oromoo ibsa miidiyaaleef kennaniin mootummaan haaromsa gaggeessaa jiruun rakkoolee bulchiinsa gaarii nan furaa jedhus ammayyuu hanqinoonni kaleessa turan itti fufaa jiraachuun isaan yaaddeseera. Dura ta'an paartii koongirasii biyyaalessaa Oromoo obbo Talasaa Tasfaayee sababa rakkoo nageenya naannolee daangaatti mul'ataniin mirgi lammiilee cabuu fi gaaffiilee hawaasni kaasuuf ammallee karaa nagaan deebisuu irratti hanqinni jiru sirraa'u qaba jedhaniiru. Biyyattii kana keessatti keessaayyuu Oromiyaa keessatti mirgi dhala namummaa dhiitamaa akka jiru mirgi heeraa fi seera biyyattii kana waan isaanii kennuuf gaafiinsaa qawwee hidhaa ajjechaa ta'uun akka hin jiraan dhaabni keenya obkoon jabeessinee kana balaaleffachuu fi. Deeggarsi lammiilee Oromoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaaniif taasifamaa jiraatus mirgi qabeenya isaanii deebi'anii argachuu hin eegamne. Warreen sababuma kanaan naannoo Somaalee keessatti mana amala sirreessaa keessa jiranis mirgi isaanii kabajamuufiin halakkifamanii jechuun gaafataniiru. Hidhattoonni mootummaa naannoo Somaalee irraa daangaa ce'anii dhufan ammas uummata keenya qabeenya saasaamaa, loon saasaamaa, kaan ajjeesaa, kaan godaansisaa akka jiran hundi keenya hubannoo waan qabnuuf ammas rakkoon mirga namaa kun immoo akka heeraa fi seera biyyattii keenyaatti mirga dhala namaa dhiituudha, mirga sabaa sarbuudha. Kun atattamaadhaan dhaabbatee warri kana duras kana gochaa turan ammas kana raawwachaa jiran seeratti akka dhiyaatan kana duras gaafachaa turreerra ammas jala sararree cimsinee akka seeratti dhiyaatan gaafanna. Sababa rakkoo dhabamu bulchiinsa gaariin tajaajillee hawaasni sadarkaalee bulchiinsa mootummaa gadiitti argachaa jiru laafaa ta'uun akkasumas rakkooleen dhabamu bu'uraalee misoomaa ammallee hojii xiyyeeffannoo barbaadan ta'uu fi mootummaan waadaa afaaniin gale gochaan mul'isu akka qabu paartiin koongirasii biyyaalessa Oromoo ibsa miidiyaaleef kennaniin gaafataniiru. Nummoo kan nu yaaddessu ammas sababii kanaatiin sababii bulchiinsa gaarii sababii mirgi dhala namaa bakkaa bakkatti dhiitamu sababii namni du'uun. Sababii namni biyyaa baqatuun sababii namni madaa'uun ammas jeequmsi biraa dhufee biyyattiin kun gara biraatti nageenyi ishii akka hin adeemne nu yaaddessaa. Kana mootummaan federaalaas mootummaan naannoo Oromiyaas akka itti xiyyeeffatu barbaada.